Walloo waliin maleen bareennu kun sobama dhugumaa hortee ijoollee tuulamaa akkam jirtu nagumaa warra bobaadiinaa taa'ee dhalasaa guddifate warra qawweef kilaashii iftoominaan hidhate warra jaalala beeku qe'ee ijoollee warqituu alagaatti michoomu eenyullee sinaagitu warra lafasaa irratti kabajaa ofii eege qe'ee warra goototaa biyya isaa fofforeege qe'ee warra alagaa kilaashii hiikkachiise goota ija barbadaa fooxaa ishee gachisiise gootummaa yoo yaadanne wallota faana dhufa balaa jallaqaa qilxuu farda gootaan gulufa mandara kabajaati kan jaalala siif laatu kan waan qaburraa qoodee baasee si wajjin nyaatu kan bifti oromummaa isaaniin haalleffamu sirni gadhaatumame kan ittiin waleeffamu namni gaafa waloome walloo ta'ee jiraata galmee seenaa banatee dhiiga ofii qorata dhiigni keenya wal makaa takkaa gargar hin baane adda fagaannus lafaan kush marraa dhalanne ummata warra kaabaa kan gootummaan dhuunfate anaa miti kan jedhe oromootu dubbate araddaa nama gaarii goota xiiqiin beekamte ummata kabajamaa dachii walloon baadhate